duudhaalee sirna gadaa orom durii keessaa kabajni ayyaana irreechaa waqtii birraa keessatti kabajamu isa tokko yoo ta'u ayyaanni kun waltajjii oromoonni golee oromiyaa hundarraa walitti dhufuun guyyaa seena qabeessa tokkummaa fi jaalalaan akkasumas mararteedhaan waliin kabajanii kan bara naannu geesse bara hegereen nu gahii jedhanii nagaa kan walitti dhaammatanidha. Kabajni ayyaana irreechaa hora Finfinnee jaarraa tokko oliin boodam qe'ee handhuura oromootaatti deebi'ee erga kabajamu eegalee baranni waggaa jaaffaadha. Irreechi malkaa Finfinnee bara kanaa wayita magaalaan Finfinnee sagantaa misooma koriidariitiin haala addaatiin miidhagdee jirtu kanatti kabajamuun isaa ayyaanicha isa kana duraarraa hawwataa kan isa taasisu ta'u abbootiin gadaa fi hayyoonni oromoo tuulamaa Finfinnee turtii AMN sagalee dhalootaa waliin taasisaniin himaniiru. Kuni namni kana argu jechuun malkaa irratti irreeffatu moti kiloodarii kana irratti irreeffatee waaqa galateeffata waaqa kana nu agarsiisee dheetu kiloodaruma kana irrattu waaqa kiloodarii kana uumeedha inni irreeffatee tayyaadha akka sammuu kootitti biyya duutee kaate jechuudha biyya dulloomtee muuxatte jennee aadaan keenya kun deebuun isaa baay'ee nutti gammachiisnee jirra baay'ee gammannee jirra. Irreecha kanarratti ijoolleen teenya balbala shannanii nu kan seenan warri foollee warra abbootii gadaa qeerroon qarreen hundumtuu sabaaf sablamiin hoo seenan irra caala irreecha fudhuntee miidhagina magaalitti ilaaluuf dhufan kanarratti rufurmii uffatanii ijoolleen teenya caffaraa eeddisaa weellisaa taphachaa hoo karaa irreechatti deeman kana caalaa awurooppaa maal gochaa deemna tunuu Finfinneen teenya awurooppaa caalta waggaa lama kanarratti hoo dabalame. Kana caalaa miidhagaa deema. Uummanni Oromoo yeroo ammaa injifannoo roga maraan argate tikfachuun kabajni ayyaana irreechaa bara 2017 karaa duudhaa aadaa fi safuu isaa eeggateen kabajame akka xumuramuuf Oromoonni golee Oromiyaa hundarraa akkasumas jiraattonni magaalaa Finfinnee walitti dhufuun dibaabee tokkummaa jalatti waloomaan hiriiruun dirqama irraa eegamu baachuu qabus jedhaniiru. Irreecha kana kabajaan gufaatii malee gufuu malee lola malee. Akka kabajamu qeerroof qarreetti dhaamsan himadha jaarsa biyyaatti dhaamsan himadha. Namumti ayyaana kanarratti wal kabajee ayyaana kana kabajuu irra jira. Hoomuu fa'aati illee qabaate waaqaa jedhee waaqa lafa tana uume waaqa malkaa uume waaqa tulluu uume waaqa gadaa shanan uume amma ayyaana kana ooffallutti tokkichi tokko walii gallee. Ayyaana kana kabajna. Duudhaa fi seerota gadaa orom durii keessatti bu'uura sochii siyaasa dinagdee fi hawaasummaa uummatichaa hanga foonni ka'an dhalootatu itti fufsiisa kan jedhan abbootiin gadaa fi hayyoonni oromoo tuulamaa Finfinnee misooma bu'uuraa ulaagaa magaalummaa ammayyaa guutu malkaa oromoo ganamaa Finfinneetti mootummaa jijjiiramaatiin hojjetameerraa hubannoo fudhachuun hojii misooma biyyaa caalmaatiif uummanni deeggarsa taasisuu akka qabu dhaamaniiru. Biyya faranjiitiimotii faranjii muluun Finfinnee hawwanne. Finfinneen ibsaadhaanis ta'ee bishaaniinis ta'ee waa hundumaanuu Finfinneen akka biiftutitti iftii kanuma caalaa mootummaanis itti hafufu uummannis mootummaa biraa ejjetu. Uummanni keenyas mootummaa jiruuf kantiibaa teenyaaf deeggarsa godhuuf barbaachisa. Misoomaanaa deeggaru hawaasummaanaa deeggaru wanna barbaachisaa ta'een. Beekamtiin hayyoon abbootiin gadaa jaarsoliin abbootiin amantaa beekumsa isaaniitiin qarqaarsa godhuu qaban